attam jirtu nagaan Waaqayyoo biyya jirtaniif iddoo jirtanitti isiniifaa ta'u jechaa akkuma kanaa dafinoo dafinoo yeroo hundumaa galgala keessaa sa'aatii lamarratti akka nu dhaggeeffattan nan beekan nan amanaa. Ergaa darbaa ture yeroo darbe haqa karaarraa jallate kan jedhu irratti sagalee Waaqayyoo akkan dubbachaa jiru hin beektu. Har'a immoo hafuurri qulqulluu yeroo dhufu bu'aa inni buusu hojiin hojjetu yeroo baay'ee waldaa kiristaanaa keessatti nama keessatti maayini. Hafuurri qulqulluu yeroo dhufu gara namaa hin dhufaa jennee amanna. Yeroo dhufu garuu maal godhaa? Isa jedhu utuu gara sanaa inni naqin fuula duraa kutaa macaafa qulqulluu irraa gara sanatti kan nu geessu gaaf tokko Yesuus Kiristoos macaafa qulqulluu keessatti utuu bartoonni mana cufatanii taa'anii gara isaaniitti dhaqee ol gale yeroo dhaqee ol galee jedhu akkas jedhe hafuura Waaqayyoo fudhadhaa ittiin jedhe hafuura akka isaan fudhataniif isaan affeere. Hafuura kan isaan fudhataniifis maaliif yoo jettan hamma hafuura argattanitti humna hin qabdanii hamma hafuura qulqulluu argattanitti jabina hin qabdanii hamma hafuura qulqulluu argattanitti deemuu hin dandeessanii hamma hafuura qulqulluu argattanitti fagoo ga'uu hin dandeessanii hamma hafuura qulqulluu argattanitti hojjechuu hin dandeessanii kanaafuu mandara kana ka'aa mana kana ka'aa magaalaa kana ka'aa hin bahinaatti jedhe Yesuus turaasumaa jedhe. Mana cufamaa tokkotti ol galee harka isaa ol kaaseetu hafuura qulqulluu amma fudhattanitti amma argattanitti mana kana kee hambayinaa jedhe bartoota isaatiin. Hafuurri qulqulluun hunduma keenyaaf jajjabina. Hafuurri qulqulluun hunda keenya. Hafuurri qulqulluun karaa nu argisiisa. Hafuurri qulqulluun to'ataa keenya, humna keenya, jabina keenya, aangoo keenya hafuurri qulqulluun. Haboo keenyaadha hafuurri qulqulluun. Lafa fuura qulqulluun jiru birmadummaa jira. Lafa fuura qulqulluun jiru fayyina jira. Lafa fuura qulqulluun jiru nagaa jira. Lafa fuura qulqulluun jiru hafuura hamaatu ba'a. Lafa fuura qulqulluun jiru fayyina dhugaa jira. Lafa fuura qulqulluun jiru immoo eebba jira. Nagaa jira. Ulfina jira. Gargaarsa jira. Lafa fuura qulqulluun jiru. Hafuurri qulqulluun yeroo dhufu kan jedhu mata duree kana ilaala. Tokko. Sammuu jaame, sammuu adoode, sammuu burjaaja'e, sammuu yeroo baay'ee qabamaa ta'e bana. Isa kana Luqaas boqonnaa 24 lakkoofsa 45 macaafa keessan ilaalaa. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos bartoota isaa yeroo itti himu bartoota isaa sana kan isa rakkise keessaa tokko yoo jiraate waa'ee sammuu isaanii. Yaa gooftaa sammuu isaanii bani jedhee sammuu isaanii kadhateef. Akka sammuun isaanii banamuufis irratti akkana dubbate argitu sagalee Waaqayyoo irraa. Sammuu banamaa akka isaan qabaataniif, ija banamaa akka isaan qabaataniif, qalbii banamaa akka isaan qabaataniif, waanuma durii kee deddeebi'an akka isaan hin yaadneef, habjuu haaraa akka isaan qabaataniif, isa dulloomaa isa yeroo itti darbe akka isaan hin haasofneef, ergaa hiikamaa, eebba hiikamaa, nagaa hiikamaa, ulfina hiikamaa tokko akka keessa isaaniif burquuf gooftaan keenya dubbate. Yeroo baay'ee obboloota koo rakkinni namaa. Sammuu banamaa dhabuudha. Sammuu banamaa kana kan namaa kennu hafuura Waaqayyooti. Isa baranne irratti dabalee, isa qayyabanne irratti dabalee, isa dubbifne irratti dabalee kan sammuu banamaa namaa kennu hafuura Waaqayyooti. Biyya hafuurri Waaqayyoo keessatti hojjetuuf biyya hafuurri Waaqayyoo keessatti hin hojjenne tokko miti. Biyya waldaa kiristiyaanaa jiruuf biyya wangeelli keessatti lallabameef biyya wangeelli keessatti lallabamne tokko miti. Biyya hojii Waaqayyoo keessatti hojjetameef biyya hojii Waaqayyoo keessatti hin hojjetamin tokko miti. Hafuurri qulqulluu yeroo dhufu sammuu kee bana. Baay'ee namootaa yoo argitan sammuu isaaniitu adoodaadha. Hammama baratanii, hammama jiraatanii adoodaadha. Hammama baratan, hammama beekanii jaamaadha. Sammuu jaamaa baatanii adeemu. Egaa gooftaan kanatu isaan rakkise. Dura sammuu isaanii irratti hojjete. Kan inni jedhees yoo jiraate, yaa gooftaa macaafaa hubatanii, yaa gooftaa dhugaa hubatanii, yaa gooftaa waa gargara baafatanii, yaa gooftaa waan baay'ee beekaniif adaraa kee sammuu isaanii baniyade. Sammuu banamaa akka isaan bana qabaatanis si kadhadhaa ittiin jedhe abbaa isaan Yesuus Kiristoos kadhannaa isaa isa guddaa ture kun maaloo bani sammuu isaanii sammuu banamaa qabaatanii haa tajaajilanii sammuu banamaa qabaatanii haa dubbatanii sammuu banamaa qabaatanii dhugaa baanii ataraa sammuu isaanii baniyedha. Yeroo baay'ee rakkoo sammuuti namoonni baay'een utuma arganiin argan Isaayyaa 59 lakkoofsa 1 irratti yoo argitan lakkoofsa 1:2 yoo argitan. Akkasin nan argine, akkasin anatti hin gammanne, akkasin ana faana hin jiraanne kan isin godhu yoo jiraate inni ilaaltu garuu hin argitani. Inni dhageessu garuu hin dhageessani. Akka nama dhagahee fakkaattu garuu hin dhageessani jedha. Lapheen keessan adoodaadha. Dhagaatu kee jira jedheetu Isaayyaas yeroo raajii dubbatu ceephaa warra akkasii. Gurri keenya waan dhagahu fakkaata garuu duudaadha. Iji keenya kan argu fakkaata garuu jaamaadha. Akka jechuun hafuuraan jaamtanii jirtu jechuusaati. Akka jechuun
Afuuraan duudaa taatanii jirtu jechuusaati. Akka jechuun waa gargar baasaan jirtan beekaan jirtan jechuusaati. Akka jechuun waa hin hubatiin jirtu hubannaa hin qabdan jechuusaati. Hubannaa kan namaa kennu Afuura Waaqayyooti. Afuurri Waaqayyoo bu'aansaa gara namaa yeroo dhufu qalbii namaa bana. Afuurri Waaqayyoo gara namaa yeroo dhufu lissaanii duwwaa namaa asoobsiisee lafa nama dhiichisee raajii nama dubbachiisee nama faarfachiisee waan adda addaa miraakilii waldaa keessatti godhee kan dhiisu tun ta'an qalbii namaa kenna. Hubannaa namaa kenna. Namni hubannaa qabaata. Namni guddisee yaada. Namni guddisee abjoota. Namni guddisee sagantooffata. Namni guddisee karoorfata. Akkana akka ta'u nama godha. Jijjiirama mana namaa jireenya namaa keessatti fida. Jijjiirama inni fidu sun inni guddaa isaa jijjiirama isaa inni jalqabaa sammuu irratti. Sammuu keenya irratti hojjeta. Sammuun keenya kan inni fayyaa ta'u gaafa Hafuurri Waaqayyoo gara keenya dhufedha. Hafuurri Waaqayyoo gaafa gara keenya dhufe gaafa sammuun keenya baname immoo maal taana? Nama daldalatu taana. Nama hojjetatee bulu taana. Nama karaa baru taana. Karaa hojii natti cufame jennu. Karaa hojii narraa baname jenna malee. Hafuurri Waaqayyoo gaafa gara keenya dhufu balbala hojii banaa. Balbala daldalaa banaa. Balbala bulchiisaa banaa. Balbala waan ati gootee jiraattu sitti banaa. Hafuurri Waaqayyoo callisee gara keenyaan dhufu ofumaa dhufas miti. Ija banamaa sammuu banamaa namaa laata. Namni baay'een yeroo baay'ee nan burjaajee jedhu gara keessan dhufanii gara keenya dhufanii karaan wallaale jedhu waanan godhu wallaale waanan hojjedhu wallaale waanan hojjettu si barsiisa bolleessu waanan hojjettu si barsiisa bolleettiiku waan gootu si barsiisa maal akka hojjettu maal akka gootu attamitti akka jiraattu karaa si argisiisa Hafuurri Waaqayyoo gaafa gara kee dhufu nagaa guddaa tokko keessa keenya ka'a. Gooftaan gaaffii isaanii guddaan sammuutu sun hin banamneedha. Adaraayaa gooftaa barumsa fariisotaa beeku macaafa beeku jedhe bartoonni kun duuka boottoti koo kun macaafa beeku durumaayyuu garuu sammuu banamaa hin qabanii ati sammuu isaanii bani jedhe sammuu banamaa akka isaan qabaataniif adaraa sammuu isaanii bani jedhe macaafa beeku fariisota irraa baratanii macaafa beeku geggeessitoota mana sagadaa irraa baratanii sagalee waaqayyoo beeku. Rakkina tiyooloojii hin qaban namni baay'een rakkina barumsaa hin qaban rakkina sagalee waaqayyoo dubbisuus hin qaban rakkina turtii waldaa keessaa hin qaban garuu kanatu rakkina qaba. Waaqayyo gaafa sammuu kee banee waan baay'een sin rakkisu nama wajjin jiraachuun sin rakkisu nama fudhattee jiraachuun sin rakkisu hubannaa qabaachuun sin rakkisu hawaasa wajjin jiraachuun sin rakkisu sababisa waaqayyo sammuu kee siisaa qagatii ta'e. Gooftaan kanaafi macaafa beettu garuu sammuu kee hin banamne. Hin dubbiftu garuu sammuu banamaa hin qabdan. Barattaniittu garuu sammuu banamaa hin qabdan. Abjuu qabdu garuu abjuu banamaa hin qabdan jedhe. Kanaafuu gooftaan keenya Yesuus Kiristoos hafuura isaa gaafa gara keenyatti ergu sammuu banamaa nuu kenna. Guddifnee akka yaadnu guddifnee akka karoorfannu nu godha. Inni kana biraan macaafa seera uumamaa boqonnaa 37 lakkoofsa 1 yoo dubbiftan macaafa qulqulluurraa waa'ee Yooseef argitu. Yooseefi. Ijoollee abbaa isaatii keessaa mucaa dhumaa ta'u malee sammuu isaa waaqayyoo jalqabuma gaafanii dhalatu baneef daa'imummaa isaatti waaqayyoo Yooseefii sammuu banee yeroo waaqayyo sammuu Yooseef banee jedhu Yooseefii waan inni lafa sana xaasa'u yoo argitan macaafa qulqulluu irratti abjuu kootti abjuu nama baay'eetu sagada bissii kootti bissii baay'eetu sagadaan arge bissii kootti yeroo bissii baay'een gugguuf yeroo nitti kufu. Yeroo nitti sagaduun argee jedhe akka jechuun habjuu guddaan qaba jechuusaati. Sammuu banamaan qaba jechuusaati. Waan guddaan arga jechuusaati. Namni yeroo hafuurri isaa banamee sammuun isaa banamu waan guddaa arga. Waan guddaa haasa'a. Waan guddaa raajaa. Waan guddaa dhugaa ba'a. Waan guddaa lallaba. Waan guddaa hima. Kan inni kana gochuu jalqabu yoo jiraate yoo sammuu isaa waaqayyo baneedha. Yooseef gaafa sanaa kaasee waa'ee ofii isaatii waa'ee mana isaatii waa'ee jireenya isaatii kan dubbachuu jalqabee waa'ee egeree isaatii raajii dubbachuu jalqabe egereen koo akkas ta'a oolee bulee jireenya koo kana ta'a takka dhabbasee akkasan ta'a geggeessaan ta'a bulchaan ta'a hoogganaan ta'a jedhee waa'ee ofii isaatii dubbate akka hoggansa hogganuu danda'u akka geggeessuu danda'u dubbate nan hogganama miti nan hoggana jedhe nan bula miti nan bushaa jedhe nan geggeeffama miti nan geggeessaa jedhe. Yooseefii fi waa'ee Yooseef haadha isaaf abbaa isaaf hin galle hiriyaa isaaf hin galle obbolootaaf hin galle namoota mana sana keessa jiraatan maatiif hin galle Yooseef garuu mucaa cimaadha. Abjuu guddaa hojjeta abjoota namni hafuura waaqayyoo qabu namni hafuura waaqayyoo qabu waan xinnoon haasa'u namni hafuura waaqayyoo qabu waan xinnoo sin abjootu namni hafuura waaqayyoo qabu ani badeera ani xinnaadheera ani du'eera ani salphadheera ani maraadheera jedhu
ani jiraadheera ani guddadheera ani ulfaadheera awan baayi argeera ani dogudatti baayeera jada namna fura waaqayyo qabu waaqayyo sakkata kastaatu si agargaaru inni lamma faan afurri waaqayyo rogara kenya dhufu sobarraaddenu baasa akka sobduun taanee nagoda sobarraaddenu baasa macaafi qulqulluun efeson boqonnaa shan lakkoofsi kun achaa ammadi damaatti nan dubbisaa akka jedha qooda dhugaatiidhaani machooftanii of wallaaltanii hafuura qulqulluu sasamiirraa sanaan machaa walharkaa fuudhaa afaan garaagaraan waa'ee waaqayyoo weeddisaa dubbadhaa gaarummaa isaan lallabaa faarfannaadhaan jechaan dubbadhaa hafuuraan guutamaati jedha akka jechuun hamminaan guutamuun jibbaan guutamuu jiraa jechuudha namni hafuura biyya lafaa kanaan hafuura nama balleessuun hafuura nama tuffatuun afuura gadaantummaan afuura xinnoon afuura biyya salphisuun afuura nama salphisuun afuura nama xinneessuun guutamuu danda'a egaa macaafa qulqulluu keenya irratti hammeenya biyya lafaan hin guutaminaa jibbaan hin guutaminaa salphinaan hin guutaminaa qaaniin hin guutaminaa nama irratti ka'uun hin guutaminaa nama jibbuun hin guutaminaa qomoon gargar baasuun hin guutaminaa qooddaan hin guutaminaa salphisuun hin guutaminaa kan isin ittiin guutamtan afuurichaan guutamaa ameen harka kee ol kaasee fudhadhu sin eebbisaa afuurichaan guutame lafa jirtu ayyaana waaqayyoo si haa guutu waaqayyo afuura isaa isa eebba qabu nagaa qabu kanaan guutame isaan akkati guutamtu barbaada gooftaan egaa kanaafi paawuloos biyya kanatti kan hin akkasidhu yoo jiraate sagalee waaqayyoo biyya efeson kanatti baa'ee lallabame ergaa gurguddaa dubbatame Paawuloos namoota baay'ee erge biyya kanatti Ximiitiyoos dhaqeera nami Gabiraan dhaqeera Paawuloos dhaqeera jijjiirami biyya kanatti hin dhufne biyya kana keessa kan jiru yoo jiraate wal qooduu jira biyya efeson keessa wal salphisuu jira biyya efeson keessa hammeenya jira biyya kana keessa wal jibbuu jira gargar ba'uu jira biyya kana keessa namni yeroo hundumaa wal qoqqoodee jiraachuu jira biyya kana keessa xuraawummaa jira biyya kana keessa. Waldaan hin ijaarama walitti qabama hin diigama namni wal salphisa biyya kana keessatti Paawuloos isa kana arge gatii kanaaf hammeenyaan hin guutaminaa hojiin dhabinaa qooda kanaa hafuura waaqayyoon guutamaa jedhe namni baay'een hafuura waaqayyoon qaban hafuurichuu nama keessa jiraate dhugaa nama barsiisa sobarraa adda nama baasa hammeenyarraa adda nama baasa jaalala namatti naqa akka waaqayyoof jiraatan nama godha. Hammeenya namarraa rukuta jibba namarraa rukuta jallina mana namaa kee baasa afurri waaqayyoo gaafa gara namaa dhufu kosii cubbuu sana aree baasa kee namaati xaragee gadi baasa keessa keenya mana keenya kee hammeenya gadi baasa afurri waaqayyoo gaafa dhufu nama tokko tokko yoo argitanii muuxannoon qaburraa yoon isinitti himee hin raaju hin sobu hin lallabu hin sobu hin faarfatu hin sobu kennaa qulqulluu yookiin irbaata gooftaasa jedhama fudhatu hin sobu. Hammeenya hojjetu jaalala hin qaban walii galanii hin jiraatan namaan jiru gargar nama baasu gargar nama qoodu hin lallabnu faarfannu kadhannu eessaa fuudhanii akka isaan kadhatan eessaa fuudhanii akka isaan irraa jirtu bitaa sitti gala si'a tokko tokko qophaa kee teessee paasterii yoo taate luba waldaa yoo taate nama waldaa geggeessitu yoo taate namni kunoo nama ofiisaaf hammeenya kee ooluudha nama karaa irraa kaatee dhiyaa fuudhee lallabaatti si geessa dhiyaa fuudhee raajaatti si geessa dhiyaa fuudhee faarfataatti si geessa. Afurri waaqayyoo guyyaa guyyaatti nama guuta afurri waaqayyoo dhugaan facaasaa nama guuta roobii nama guuta jimaata nama guuta qidaamee nama guuta yuudii nama guuta afurri waaqayyoo afurri waaqayyoon kan alata akka guutamanii dhiisame namoonni baay'een yeroo tokko tokko akkasirra kotta harka koonsirra kaa'a afuuraan guutamtaa si'a tokkotti afuuraan hin guutamu namni yeroo yerootti si guutaa deema waaqayyo guyyaa guyyaatti dibataa isaa si erga. Immediately yeroo sagalee tokko waaqayyo iddoo tokko dubbifattu waaqayyo ergaa isaa si erga battalatti dubbifattutti battalatti qophoofteetti ammumatti qophoofte ammumatti kadhattu ammumatti jilbeenfattu ayyaanichi sirratti dabalaa deema hamma turtii kee hamma tajaajila kee hamma waaqeffannaa kee hamma deemsa kee waaqayyo dibata sirratti dabalaa eebba sirratti dabalaa deema namoonni baay'een ayyaana qabna jiru ayyaanni isaanii sobaan kan makame dibata qabna jiru hammeenya hojjechaa nama ajjeesaa nama miidhaa raajii raaju. Karaa irraa kaataa raajii raaju sobaa raajii raaju dubbii waaqayyoon mokka jedha isarraa gargar ba'aati hafuuraan guutamaa biyya efeson kana keessa gaa kan jiru gargar ba'uutu jira jibbatu jira hammeenyatu jira jallinatu jira waaqayyo sakana jibbe sakana waan jibbeefati iddoo kanatti akkasidha
qoda kana afuran gudamai mucato ko akasgoda ama bi america era dur magala so khisa to lisa samne roberum sabaranu da banya som mucanu ke ana afuran gudo meda yero na hasaso bidu bonu nemo wada tigatani ga nunja mucan kana je deunu da gauga banen gurasa cokalat gurasa ironi cokalat no tu ne wasom na yote no gudu ti bakate sokka ረገ በገደይ ሶከቱ ጥራውተ ግዱሩ ዳብዴ ያጎፍተራ ዳብዴ አራ ቀልቢ እንዲድረደ ነገር ጋር ዲዋቀ የሁለት ሁለት ኮፌጅል በሳንጅል በይፈታ ሙጫና ፉራዋ ጋዮ ጋባ ኑኑ ሞፉራን ቀምነ ሮሳና ፉራዋ ጋዮ ሰብጋ አፉሪ ዱጋንጋ ፈነመጉቱ ሀመይሲ ግብሲዛ አፉሪ ዱጋንጋ ፈሲጉቱ ጀሊነሲ ግብሲዛ ሀደባቴ ከዋቀዮ ጅራቱ ሲጎዳ ከናፊዳ ኢፌሶን በቆናሽን ለኮንሲኩ ነጃ አመዲ ደማት ከነንጂሉ ከይሳተ ኮዮ ጅራቴ ቆደ ከና ፉሮዋ ቀዮ ሰዱጋን ጉተማዲ ፋርፈዳ ወለርካ ፉዳዲ ለለባ ወለርካ ፉዳዲ ፋርፈና ሰገሌ ነገይሱ ጀቸ ሰገሌ ነገይሱ ኤርጋ ሰገሌ ነገይሱ ዱበዳ ፋርፈና አዳጀ ነሚቶኮ ጅርቲ ዱር ሰፈረን ከየትረለ ደንበይካ ቆቂሼ ባይ ወሬ ለሮሼን ፋርፈት ማቲ ኮንደዋምቲ ሐደኮዋምቲ አባኮዋምቲ ቡላኮዋምቲ ነማባይዋምቲ ሁንደዋምቲ ይሸወሸም ነገጀኔ ጀቲ ሰገለ ይሽ ተናፋርፈና ሽ ለገፈቹና ፍዶ ሰነቶል ተቀባምና ቆቂሼ ባይ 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 ወሬዳ ቆቆ ሰገለ ይሽ ዲሰና ደገፈቹና አፍነሚ ባይ ፍዶ ሰነቶል ተቀባም እንፋርፈቲ ኡቱማኑ ጀኑኑ ሞይ ኦፋርፈና እንደነኝ ገዲቴ ቆቆሽ ሰና አከይሱና አብጀቻ ዋን ሸንጀቱ ጀነ በከኛ ወመነከ ኮቲኩን ቆቂ ኮኮ ኮርሪሳ ረጭጭታ ወጋባ የንዱዱ ባደገቲቴ ቆቆ ጭጭጭታ ኮኮ ኮርሪሳ ካና ንዱጋም ወይ ማለንጀራ ጀላ ነሚን ፉዳን ነው አቀዮ ገሩን ፉዳ ተፋርፈን ይቻለ ይያለ ገቲ ከና ፈከስቲቲ ፉለሳ ድረት ዲያ ነው አይ ዋቀዮ ዱበና ሰከነን ጳውሎስ ጀን ፋርፈና ወለርካ ፉዳ ዱበዳይ ራጂ ዱበቹን ነፋ ለለቡ ለለም ነው ነፋ ዋለ ፈራጉን ሁንቱም ቶ አማራፋ ፋርፈና ንትፉፋ ከናፉ ፖሊስ ኮ ፖሊቲ ኮ ፋርፈና ቆቂ ከንደንደው ዮተ ለበኮር ያሊ ሜዲዲ ፋርፈዱ ፋርፈና ሲዱ ካደርባ ሞትማ ዋቀዮ ከ ነሞኒ ባ ኤምፋርፈናን ቱፈቱ ሰገሌ ፍዶቀው ነሞኒ ባ ኤምፋርፈናን ቱፈቱ ራጂ ፍርጋ ኢዶቀው ፋርፈናን ገሩ ከናዋ ቀዮ ከያሰ ጉዳ ሰደበሬ ጋፍተ ኩሞቱማ ዋቀዮ ከይሰት ደበሬ ፋርፈኑ ገጂቴ ፋርፈና ያሉ ቀብዱ መኮሩ ቀብዱ ዲዳ ወረከጎቲ ወር ሰገሌ ጭጭታ ቀብደ ነሙ መደንዴ ሰያላ ፋርፈናን ባኤ ነመጀጀበሳ ፋርፈናን ገር ሞቱማ ዋቀዮ ትገርዱ ጋሰነቲስ ባኤ ነመካካሳ ከናፍርጋን ፋርፈና እርጋ ገዳናም እርጋን ፋርፈና እርጋቱ ፈተማም እርጋን ፋርፈና እርጋ ወንጅረን ከይሳ እርጋ ቦድ ተፋም እርጋ ዱጋል እርጋ ሰናፍ ዶቀባቹ ቀም እርጋ ሰነስ ያሉ ቀምና ፋርፈና ዳን ሐርፈና ዳንገለቴ ይፈዳ ወለርካ ፉዳ ድብየር ኩታ ሐርከው ልትር ኩታ ፋርፈና ዳን ዋይ ዋቀዮ አፉራን ወለርካ ፉዳ ፋርፈና ጀዴ ዱበት እኒ ሰረፋን አፉሪ ዋቀዮ ጋፈዱሁ አኩማ የሮደር በ ከይሰት ድብቻ ድረ ገራገሩማ በለይስ ኤፌሶን ላም ኩዳፉር ለኩ አማ ኩዳ ሰገሊቶ ድብፈት ገራገሩማ በለይስ ኦጀር ገሞታ በቆናቶ ኩረጥ ዮርግታኒ አፋም ቢየድ ደማቱ ድብተም ያችረት ጋፋፉሪ ዋቀዮ አፉሪ ዋቀዮ ጋፋ መነሰ ገዳ መነተ ኮከይሰት በርቶን ወልትቃው ማኒ ጋፋ ሳንከደተ ሰነጋፈዱ ፈፉሪ ዋቀዮ አፋም ቢየድ ደማዱ በተመ ዶሰነት ነመውተ ቢየድ ደማዱ ፈኒ ዶንሱን ነሚኩን ሁንዱምቱ አፋን አፋንዱ በተ አፋን ረባ አፋን ኤሽያ አፋን ኪሳይሊ አፋን አፍሪካ ተው አፋን ዩሮፒያ ተው እንግሊዘኛ ተው አፋን ቢየባይ ቢየከ የግረኬሽ ኢትዮጵያ ከሰዩ አፋን ባይ እጅ ነው አፋን ከነ ሁንዱማቱ ዳጋም ለበሰነት ጎፍታን ተኩማ ሙልሱ ጀጃ ጃለለር ግሲሱ ጀጃ ነምንም ነው አፋን ሳከደ ገይሱ ጉድ ጋፈዛ አፋን ሰቢባ የስ ለፈዘነ ተከዱ በተም ጉድ ጎፍታ ገራገሩማ ከጎፍታን ጅቡላላ ዋቀዮ ከተኩማ ጃለት ሙላላ ለፈዘነ ዋቀዮ አፋን ኮከነ ጃለት ደክና ሰው ነንጎል ዋቀዮ ተፋን ከነናላት አፋን ሩሙር ከንዱበት ዋቀዮ ተፋን ከናኒ ሩሙ ተከድቲን ተጃጅሎ አፋን ከነ ዋቀዮ ናላት አፋን ከነስባ እንጃለ ገሩ ገረ ብራስም ወንጅቡ ሰበቢሳ ዋቀዮቱ ከነሳን ይፈፋሳም አፋንሰናን አከዱ ጓባኑ በርባደ ዋቀዮ አፋንሰናን አከለለምኑ በርባደ አፋንሰናን አከራኙ በርባደ ዋቀዮቱ ኩማርግሲ ዘለፈዘለ ነምንቱም ተከፋ አፋን አፋንሳት አከክናክናሳት
akawani sani tu dufe sanan akasan sagale da geese san godu namoni do sanatti wolitti qabaman akajedan o malikuni afan biya baye ti afan nagenya afan ibnu wallale dan namoni wore dan le basan dagan tokko dagge fatu do tokko timo tokko dagge fatu walarka fudu dagge fatu ma sawi sa afan sura fa waqayoti waqayoti afan sana tokko mar geese zu godu wangele yohannis bokona afur la kosa kuda saddet la kosa diddam la kosa diddam de ko yobbe ftani worri samaria worri udi talata wolisani samaria fi udin gargaruma lallo yesus gafto ko lagam shani dak kanin lagam shani dak guya ke saati cha erosa fambo bo ke dak dubarti to ko du busha wora bata dak edo sanati ro shear ge akasjere dubarti nan bishanna ke bishanin dugu barbare nanne bodi bishanna kene dubarti zun kan she lalle bodi ojira de do sanati gara gara mala nu worri udi fi worri samaria to komiti atine ma udi ti ane mo ne ma samaria ti salvatu ro bishanna gafatu atamiti bishanna gafatta ane dubarti karati bate amana nisha sin salvati sa sin salbisa atamiti kasina jetta tinjet akasiti injet yesus bishangana yonalat bishangana yonalat isa qaluna ni mosilada sawara bamen num saburken num nentu narka jiratinjet duwarti kana raji yesus dubat engalef shein wai sanyuma wai zari wai lagatu jirenya shekabate jira yoroba yakkan dubaddu nema guddatu wan gudda dubata nema guddatu wan gudda barshisa nema guddatu wan gudda racha nema guddatu wan gudda dugaba nemititinnon wan titinno aso yoroba ye wai laga wai mandara wai safara wuryasa worretitinno da wure yoroba ye milisanin tarkanfan wure ya damfagefan wure yonduma wai garagurma lallaban habju sani worran fagatin saganda sani worran fagatin safarato ko kaysatra latani safarato ko tiworadu barbada lukisani milisani dogaragara gaugarin barban dastana kasede farfanna sa kaysat lukunin da qochmana nofti achuma ada waltiere achuma na nabi bayen lagallat lallaba mandararat lallaba kaqabale tokko ka mandara tokko gargarna wabasu yal lagike biye kaysat sammu ke singafatan biye kaysi gafatu idola leuta ke singafatan biye kaysi gafatu bekumsa ke singafatan biye kaysi gafatu ayyana tiqabdu singafatan biye kaysi gafatu kenna ke singafatan biye kaysi gafatu worrukun worregam worrahu jutitno safaratitno kaysat ralatan mandara so kaysa worana nafan achubati soradu barbadanida wangela marcos bokona sadet lakko macafa kulkulu rayna ritan safara sanara maljeda magalatin no toko kaysat namichen alate to kotture namichukun igiza lafan argu kanin nargu yojirade so antitno da guftan kenya de qarka zarraka e sina wicho malar gitaje de gafade namichu kuni sakajede ani rokana namakka mukhati awun argay raide namakka mukhati awun argay namna bokka mukhati aw takamanjiru namna kamukhati aw takamar gamembeku namichu kuni wantit no arga namichu kuni abju mukamuru to kejira abjuwa kufizuwa digu to kejira wantit no safar arga wae mukamuru beka kana bisarga guftan kenya kottachen sibazaide acce base arka sarrakaye amma malar gidaye sirritin gargar base arka amma ajere bulisa ko kan sibarbachu so jirati arka lamataadi guftan arka sirrakau qaba yero nerka sirrakau gari goti argita yero nerka sirrakau gargar ba fatta yero nerka sirrakau wan safara wan titinwa saudi ifte wan gudda sobta kana fi udi samaria ko wolittarar so jirati iga yesus kristos idi samaria fi uda ko wolitti fa isa iga yesus kristos idi kan tokko sangori iga yesus kristos idi harerga ko galgala kana gara to murati rom fidu ayyanu aqayo gara na mai rodu fu gara garu ma ballesa laguma sikya ballesa ganduma sikya ballesa waye safara sikya ballesa waye na manami na mamaza ta uza sitira gama namina mata uza fu kabaja umaniti na masitira gama namina yesakadu fi nama yati sangabatot namo ta uza sigaddisi samale akashi gafa furri waqayo gara kedu afurri du gangafa gara kenya dufu wa gargarnu basa afurri du gangafa gara kenya dufu yironndu ma duganu dubachisa duganu yachisa dugaru rachisa kanafu afurri qulqulluna afurri waqayo gara kenya dufu guchanni godu wan arfangana jirenya kenya kaysatojeta isalamata torbeti fufna mi mata kenya gari qabanne tinno kananna gufta kenya galani sifata haleluya nema baye rafu waka yana ke karkarage yesu sin kadada hallelujah hallelujah
hadibamtu ayani ke humni ke jirenya sheratta ulfat hadibamtu rogana dibati ke jirenya sheratta taw ayani ke nichaban jirenya sheratta taw jirenya saratta taw qabar kasa qabi biyekana biyekana ratul fina ke mulis sabake ratul fina ke mulis gargar se gudda jirenya sani gargar hida mane sani hida jirenya sani hik lapena mabaye ratul fina ke mulis hallelujah yirokana afura dugan gutna mabaye afura dugan gutna mabaye hila kapara tola paka sela makagofta yesus nergaz raga afuri sasi argatu hayani sasi argatu humni sasi argatu dibati sasi argatu lafati girtut ini sobasi ke ayfadam ini sobade si ke ayfadam ni chellina ke si ke ayfadam afura ke ne yana ke biye ke nyaqabi hayana ke biye ke nyarat dangalas kana wangotuf kelani si fatam yiroke nyaf guya ke nya ebis makal make yesus kristosin amen goftan ke yesus kristos gudasna ebisu turban turban ingu yade fe noru ndo asati lamat no dage fedda kana duwa utuntane irga sagale waqayyo dage fettan ojira osha waqayyo cyallisen dubbatu le famili ke nyangenye simbregu ndandenye astenye sagale waqayyo akadage sene fe rondu ma dimine sin tajajila jira ulfada